Dubbiin aqiidaadhaa as jala jirti. Ittaqullaa. Qarai. Hin bahin. Hottu qarai. Dubbiin aqiidaa as jala jirti. Tooyida Amma kiyyaa bayaan. Gaafii sadaffaa jirta. Wallaahi Gaafii gaafii sadaffaa jirta. Tooyida kiyyaa Muhammad Bayaan. jechuun akkam. Muhammad Bayaan. Ni kee Akkin haa. jee. Dhaggeeffadhu gaa. Laa imoodhaan shaakalamte habiibi hottu qarai. Wallaahi man hin shaakalamne. Wallaahi Warabbi imoon kaaba shaakalamte. namni toohida toohida ergooleedhaa san namni beeku akkamitti Qarai. waa'ee salabiyyarra maaree maaree irra haasaware. Batat maal Obboleessa jette bayi waan hafe hadiisa maa ragaan fidiin? Maa Bayi gaa ragaan kunoo fidiin? kunoo gaa. Ragaa maan fidiin ati? Qoy qoy obsi Ragaa ragaa dhabdee kana godhatta? obsi obsi ragaa dhabee miti obsi obsi Maan fidinaa? Ni obsi fiddaa amma? Amma ni fiddaa? obsi la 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 Aboo humaa irraa Obsi kan jiru jara kana mana kana ganna salabiyyaa Jaallan kan Boru walitti keessanuu La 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 la. galatoomadha. Qoy, Fitadhe qoy, fitadhe. obsi. Muhammad Bayaan. Salafu Gaafa saalii ati ati ragaa mataa argatte. keetitti mirkaneessitee jirta. Gaafa ati ragaa Galgala kana argatte si wajjin wallaahi haasa'a. mirkaneessitee jirti. Salafu Dhaggeeffadhu. saalii. La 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 obsi Dhaggeeffadhu. obsi obsi gaa lafziin quraana keessatti jette laal. Faja'alnaahum salafa wa masalan. Humiin sun ummata sahaabarratti deebiti ummata hunda anarratti qabata. Humiin eenyutti deebiti dameerri? Eena yarja'u yarji'u haadi labs eessatti deebiti humiin tun? Eessatti deebiti? Dafi deebisi deebisi hum eessatti deebiti? Faja'alnaahum deebisi. Akkamitti Muhammad bayaanillee salafa goone jettee waliin nu dhooyta? Himi deebisi gaa. Faja'alnaahum eena eena yarji'u damiiru deebisi deebisi gaa. Gaafa ati fayyiteen si hojii haasa'a. Deebisi Fayya gaa bibi. wallaahi fayyi wallaahi dhugaa. Muhammad Maali Bayaan mirkaanee jira. Maali uummata hunda irratti Wallaahi gaafa ati dubbatan fayyiteen si hojii kee haasa'a. akkamitti dubbatamte? Tana keessaa bakka naaf hame. Bakka Ustaaz Gaafa ati Muhammad. fayyiteen si Ustaaz wajjin haasa'a Muhammad. Muhammad Maa Bayaan. maa eenyu Ustaaz Muhammad. Laa Ustaaz Muhammad. Gaafa ati Maal fayyite si seete? wajjin haasa'a. Amma azaananii jiranii gaafii biran nu Qabamte dabra. gaafa Amma ati gaafii fayyite tana keessaa jechuun baata amanama biran keessa. nu dabra. Okay. Ta biran nu Kanaafuu dabra tana maasala keessaa baata. walirraa fixannee jirra. Ammoo ati aqiidaa hin baranne aqiidaa baradhu alfaate. Walla walla jaahilul murakkab jaahilul Bar murakkab. keeni Arraba dhiisi gaa nama Muhammad Bayaan keeni xiqqoo. gara aqiidaa sirrii Wallaahi karaa summa isaan bara. wallaahi hin Nuut gara baranne. Ammoo Alfatii akkana waan Namni biraa aqiidaa beekaa beeku malee. Hamza uskut baaba aqiidaa keessatti akkanaa miti. Usmee us Ati nama bara osoo ijoollee ijoollee Uskuti. xiqqoo ijoollee gartee Baaba aqiidaa kana keessatti sahaabaan lubbuu wareegamte. Uskut Hamza. Aqiidaa Baaba jechuun Aboo aqiidaa kana imoon keessatti jirtu lubbuu TikTok wareegamte jirta. uskut. TikTok Hayyee. jirta. Qoy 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 qoy. Qoy qoy qoy. Fakkeenya Shamarran imoo Quraana kana obsi Hamza TikTok Hamza. jirta Muhammad Bayaan suuta Alfaati. haasa'i. Hamza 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 gaggaafin si gaafadha. Quraana Suuta kana haasa'i. hayyee akka uummanni salafaa fassaranitti fassartamu Suuta hin fassartu. haasa'i. Hayyee quraana kana akka uummanni salafaa fassaranitti fassartamu hin fassartu. Muhammad Bayaan. Usi suuta haasa'i gaafii si Hamzaan si gaafatan gaafata. deebisi dura. Muhammad Nama Bayaan. arrabsin. Quraana kana akka Muhammad uummanni Bayaan salafaa nama fassaranitti arrabsin. fassartamu hin fassartamu. Godhadhu siin jee. Muhammad Duuba Bayaan. maali eenyu hordofaa jirtarree? Ati Maaliif magaalaa salafa hin Salama taanarree? jechuun Nama maqaa arrabsin. kana isaan guddee Muhammad qabnaan Bayaan. na hiika. Muhammad Hayya Bayaan darasaa quraana kana sheekaan akkamitti beekanii. fassartan? Laal laal. Muhammad Bayaan na dhagee darasaa sheekaan beekan isheen isaa sheek Zabuuri sheek Zabuur immoo aqiidaa tooxiida waasixiyyaa Xaaqu xaawiyyaa meeqis? Quraana Sheekni kana kana obsi karaa meeqis? isaa aqiidaa inti sheekaa Hamza sana ati maaliif alfaati. kana fudhanne saahiba alfati maan fudhanne sheekh wanti isheen qaraayisu maa Bee faaleessu alfaati. sheekh maa Ah, shaazii taata Alfaati. Jaallan ati shaazii maa taata shaazii maa taata fati Mee Obsa shaazii meeqis? taate Obsa. qabar mee Obsa mee obsa obsi biyya obsi obsa. Alfaati. Mee Quraana kana obsi akkamitti fassartu? obsa Akka uummanni fassaruu. Hamza Qur'aana kana keessaa obsi. jecha Akka aqiidaa jiru uummanni salafaa fassaranitti fassartaa miti. Fidi Akka aqiidaa sahaabaan qur'aana kana fassaran. keessaa. Alfaati. Bara akka salafaatitti fassaruun salafiyyii fi jechuun Obboleessa. namni maraate. Lafzuma salafaa tana gannuu gassa sabachiisa. Aboo qur'aana Muhammad kana Bayaan. keessaa aqiidaa fidi. Wallahi hin qabin. Yoo isin quraana kana akka uummanni itti salafaa fassarutti fassaruu baattan isin salafas hordofaa hin jirtan jechuudha. Qur'aana nabii fassaree jiru Wallahi salafa hordofaa hin jirtan salafa dhiisi salafni kun asirra mataas ijaarate. Wallahi salafa hordofaa. Okay. Okay. Boo qur'aanni nabi irra bu'e moo salafa irra bu'e maa kijibda? Aboo bar nabi bar salafu saalii bar ergamaa rabbiiti Nabi saabaadha. salamu saalih Boo my brother. nabiin salafaa miti us hin kijibini. Obboleessa. Okay nabi Nabiin Muhammadii fi muslima saabaan ture. hin fassarre. Nabiin Nabiin salafa nabiin ifiin muslima ture. ana alaki. Nabi Nabi Ana Muhammadii fi alaki. saabaan hin An salafa Aboo ifiin jee duraan Hamza. dabraa fi maqaa isin Muhammad baafatan Bayaan. kana Nabi tokko Muhammadii fi Amma saabaan salafa hin moo khalafa? fassarre Hamza. Nabi Muhammad salafa moo khalafa takkitti tan nuyi. Nabi Isin Muhammad Nabi Muhammad muslima. waan beekan. Nabi Muhammad salafa moo Nabi khalafa. Muhammad. Hoo Nabi Muhammad Nabi Muhammad muslima salafa maal moo taate? khalafa. Isin Nabi Muhammad. Wallahi Qosaasa salaf. Lakki kanatti lakki. baateen Nabi deemu Muhammad khalafa moo salaf. Wallahi billahi. Gaafii tana nu Ragaa deebisa. qabdani dhugatti. Ragaa qabna Nabi Salafa. Muhammad salafa moo khalafa. Salafu Ragaa qabdani salih. maan fidina. Halo, Huloo halo. fidnaga. Salafu salih. Nabi Muhammad salafa moo khalafa. Baran kanaaf aqiidan tante maal Assalamu alaikum. isin jedhu. Kanaaf hin baranne bara. Ragaa Mama fidadhu. keenya, mama keenya. Alfati, Alfati. Mee akkamitti ijoollee barsiiftameetu ishee. Aboon irraa usboo usboo irraa. Aqiidaa kam jettee Usaa Mute godhi. Woo hundi keessan mute godhadha. Fatii mute godhi Jara meetii. keenya. Maama bayaa mute godhi. Maaluma uummanni kanaa Assalamu yaafi. alaikum Bismillah warahmatullahi irraa rahim. wabarakatuh. Dhiifama Wai. kutaka. Tura arrabooda ganaa Hamzaa Dhagee, Shiitaa dhagee, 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 dhagee kutaka maama bayan. Kutaka waan takka wal fahamsiisnaa nu obse. Maasalam. La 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 la. La Dhaabbu, erga dhaabbu kutaka. erga Obsi, obsi, quraana kana obsi, akkatti obsi. sahaabaan fassaranitti hin fassarre. Obsi, Salafni obsi. hubatanitti hin hubanne. Dhagee, Nuti isin kutaka. wajjin Maama bayan kutaka nu Baaba obsi. aqiidaa teessan nu Quraana nabi beektanii. Maama bayan. Maama bayan obsi. Ustaz Muhammad Dhaabbu kutaka. barakallahu fiik. Ture, ture kutaka maama bayan. Laala wanni takka kaniin jechuu fedhe jara keenya. Maama bayaan gizee haasa'u akka nama loluu yookaan iyyeeti haasawa ni beeytu. Nama miti ree haasoo isaatis barree jira bar. Hin lolle lakki haasoo keetii akkasii bar haasoo keetii akkasii Lolan rakkoo qabu. Ergamaan Bar naa rabbii obsi, takkaa naa aareen obsi beeku kutaka. gaafa diiniin tuqame malee. Bar naa Diiniin obsi hin jeeban. tuqame. Bar naa Diiniin obsi. tuqame. Naa obsi Karaa maama tuqame kiyya. sahaabaa Maamad tuqame. kiyya naa obsi. Qur'aanaa tuqame. Kanaaf Obsi. lolee aare. Mataa ifin. Obsi Ni maal rakkoo tuqame. qabu bar. Lakkii Ni jechi tuqame. kiyya. Hin hordofamuu sahaabaan jaanii. Waan hin jiru jiru Wai. narraa fuudhimee dura narraa baasi waan hin jiru jiru. Haasoo wanni an jechaa jiru. Naafisii wajjaa isaayyee maal jette ishee. Dhage wanni an jechaa jiru obboleeyyan kiyya kanaatiin himaa jira amma Hamzaafis Alfatiifis nu hundaafuu maama bayaan gizee haasa'u haasoyni isaa lola fakkaata bifa lolaatti illee irraa hin fudhatinaadha. Tasgabbaawaatuma akkuma inni silaa haasa'u kanatti irraa fudhadhaa wajjin haasawaadha yaada jiru kan inni an dabarsaa jiru. Maaliif gizee itti haasa'u gadi jidduutti kan loltu fakkaata beeyte waan san ta'e jecha homaa rakkoon qabu jechaanis osoo wal hin xuyne osoo wal afaan hin dabarre si galee. So akkasitti yoo walirraa fudhachaa deemne irra bareeda. Ammoo namni as jala taa'ee nu dhaggeeffatu kun nu jajakaa. Yookaan boru waraabaniituma akkana wal jeeqan jee Laala namni nu horoo kiyya horoo kiyya bar wanni irratti wal dhabne maali beeyta waa takkittii biichaadhaa bar salafiyyaa janiif waamuu tanaan mormuudhaaf salafu saalii kana inkaaraa hin jiru jaadhaan jenneen nuti harka kan Maama arrabooda bayan. Maama obsiga bayan. nan fixadhaa obsaagaa Hamza obsi salafu saaliin kun laala la salafiyyaa janiif waamaa tana mormuudhaaf salafu saalii hin jiru jaa dida. Gaafa san wallaahi osoo salafu saaliin kun jiraatu baate nutu salafiyyaa jennee ofiin hin waamnu. Obboleeyyan kiyya Salafa dhaggeeffadhaa. salafa erga Nabi Muhammad salafa moo khalafa bichaa gaafatamu. Nabi Muhammad gaafatan kun Obsa, obsa, salafa obsa. moo khalafa bichaa hima. Hayyee ustaaza fudhadhu. Hayyee mee Sanuma takka hima. takkatti anaatu isinii kan ammaan tana. Hayyee ustaaza Hamza maal jetti? Yaa obboleeyyan kiyya. Gaafiin mucaan alfaatih gaafate maqaa kanatti if yaamaa eenyu isiniin je'eedha taakka. Ani gaafii lamaan qabaaf. Gaafiin lamaaniin warra salafiyyaatiif qabu. Takkaffaa Nabi Muhammad salafiyyaa ture. Lammaffaa Nabi Muhammad Qur'aana fassareetiti tafsiiru Muhammad wanni ja'amu lafa ni jirti. Yoo jiraatte Nabi Muhammad salafiyyaa ta'uu Qur'aana keessaa baasaa as kanna. Nabi Muhammad salafiyyaa ja'a if yaamaadhaa jee. Ammallee ani salafiyyaadha ka ifiin jee. Jechi salaf juu yoonii fi salafatti as deebine ummata fir'aawnaatiin salafa jechuu dandeenya. Qur'aana keessa ragaan jira. Ummata faranjiidhaan ummata gartee qawmi luuxiin salaf jechuu dandeenya. Amma asirratti Ustaz Hamza. Obsi Jee gaa jira niin Nabi fixadha. sallallahu alaihi wasallam. Niin Obsa fixadha. obsa obsa hindi batanaa qofa haa fixatu. Niin fixadha. Tanaafuu Nabi Muhammad Irraa xumura anaa deebisaa fi fiixee xadhu. Nabi Muhammad takkaffaa irratti salafiyyaa ja'aa if yaamaa wanni jee Qur'aana keessatti ni jirti taakka. Hadiisa keessatti ni jirti laama. Talammadaati tun takka tana. Nabi Muhammadoo salafiyyaa ture. Qur'aana hoo Nabi Muhammad fassaree tafsiirri Muhammad. Qur'aana akka eebalu fassareetti hin fassarru. Qur'aana marre Nabi Muhammad Fixadhaa fassaree gabaabsa Hamza. obsi. Obsi. Qur'aana Nabi Muhammad fassaree tafsiiru Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka je'ee lafa taa'uu jira. Sahaabaan fassaruudhaaf Rabbiin samirraa sahaabaadhaan fassaraa je'ee itti kannee jira. Ka gartee sahaabaa akkana jee jechaa oolan. Hangana fixadhe anaa deebisanii. Hayyee nan nam tokkollee Carraa naa kenni haroo haroo carraa naa kenni dhiifama Nan dubbisa. deebisaaf Maamad, obbo takka inni ni isaa dubbatu. Maama kiyya. Rabbi sodaadhu. Dubbatee laal takka takka Nan dubbannee deebisaaf hundinuu salaanni kee jira. Namni humni tokkoof dhibbi lamaan kun osoo hin baaneen deebisaa Hamzaadhaa dhab godhee deebisaaf obsa. Obsa. Obboleeyyan namni kumni tokkoo fi dhibbi lamaa kun dhaggeeffadha. Salafiyyaa jaa'if waamaadhaa Hamzaan Nabi Muhammad ni jee jee. Yaa Hamzaa keenya salafaa fi salafii adda baafadhu garaagarummaa qaban. Yaa obboleeyyan kiyya dhaggeeffadha. Hamzaadhaaf bakki hin galinii bakka tanaa Aboo jira. salafiyyaa Obsi ittiin aboo ja'anii obsi gaa je'e. aboo rabbi sodaadhu obsi gaa hoogganaan Addanaa deebisee baasuudhaaf hin obsi rakkatin. gaa. Bakka tanan adda baasa obsi gaa Hamza. Obsi gaa obboleesso. Maal taate isaa annarratti hin fixinii obsi gaa wayi. Wayi salafa jechuun ilaala. Salafaa fi salafiin garagara. Salafa jechuun warra nuun dura kutan. Nabi Muhammad sahaabaa taabi'a wa taabi taabi'in khayrukum laal qarni thumma alladhiina yaluunahum thumma alladhiina yaluunahum jedhee hadiisaan Nabi Muhammadiin nu gakkaayan. Salafa jechuun laa dhaggeeffadhaa. Salafa jechuun hiikaan salafa jedhama. Salafu salihan hin baanaa beekadha. Nabi Muhammadiin irra caalaan keessan laa warra zabana qiyyaati warra eeganaa anatti aanu eeganaa warra isaanitti aanu eeganaa warra isaanitti aanu jedhee jaarraa sadeen kana lakkaa'e. Hayya amma salafa jecha kaaya kana. Salafi jechuun ta warra isaan hordofu warra salafa kana hordofu jechuudha salafii jechuun. Gaafa namni salafa kana hordofu salafiin tun maal gootiree ana salafiyyuun jettee Aboo nisbaa ragaa isaanii quraanaa keessaa obsigaa fidiin siin jee haasa'uun aboo fadhu obsigaa ani. Hamzaa bar ummataaf inni adda baase hora Khutbaan sodaatu fedhu obsigaa. ragaa quraana keessaa Aboo salafii ittiin obsigaa ja'a Hamzaa kajuu. obsiin siin jee hadiisa tokko sii fideen jira obsi gaasa. Hin Wayi finne maal taate salafii hiikkaa ittiin ja'a salafa kajuu jedhamu ummata dhageenya salafa. ammaan. Hin Hamzaa dhageenye. yoo aboo baaba aqiidaa haasawatti irraa obsu ummanni waa'ee salafaa kana garaagarummaa salafaa fi Hin salafii kana tun dhageenye beektu si kijibin. gaafadhe obsi. Salafa ittiin ja'a hadiisa ji'u fidi. Obboleessa salafa aboo obsi gaa nan fixadhaa nama afaan irratti hin qabini. Duba khutbaa nutti hin godhin kaa faza fazaa. Laa hawla. Aboo aboo baza hadiisa ergama rabbiitu khayru khayrukum qarnidhaa baza baza Salafiyyaa ittiin ja'a salafa ittiin ja'a Barkuloo hadiisa siilee ji'u obsi gaa. askanni. Askanni. Aboo salafaa fi salafii garagara sii baase namni salafni erga Nabi Muhammad sahabaa taabiyat taate salafi warran Ittiin ja'a obsi gaa. kajuu asni. Ati Nabi Muhammad Haroo hin haroo hordoftu. Obsi meet haroo ati ergama Rabbii hin hordoftu. haroo Ergamaa Rabbii tolchee bareecheetiin hordofaan. Maasha Allah Salafa moo sahabaa khalafa? ergama Rabbii ni hordoftaani. haroo Khalafa moo Maqaa salafa jee? askanni siin Obsi jee. gaa. Ani Obsi muslima. obsi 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 obsi. Yaa Hamzaa Sahabaa fi ergama Rabbii. Hamzaa Uskuti alfaatiha Hamzaa dhiisnee uskut habitatu. zim zim Hamzaan Hamzan zam Hamzan gabaaba gaafataa jira. Hamza erga Nabi Muhammadiiti. Gaafii tiyya deebisaa askan Hamzoo Bargaa dhaggeeffadhu Hamzoo gaa bar eesiif hin deebisama. salafii ittiin ja'a waan Eesiif jiru hin askan deebisa hadiisa. obsi gaa. Obsi gaa erga Hin Nabi obsu Muhammadiiti askanni sahabaa hadiisa. hordofte. Askanni hadiisa naaf Obsi askanni. gaa boo. Hin obsu. Duuba ree akkamittan sii Fidi deebisanii. hadiisa salafii ittiin ja'a jiru askanni. Aboo As qabiin duuba ree agarsiisi. eessanii sii deebisanii bar tanaaf isin jaabata. Akkanatti as qabiin agarsiisi hadiisa Baay'ee. salafii ittiin ja'a jiru. Asirratti asirratti Obsi asirratti tanaaf isin jaabata. Nabi Muhammad salafa moo khalafa? Takkitta Hin dhageessu kam isin godha. Haate Nabi Yaa Muhammad salafa moo Rabbi. khalafa? akkanaa goonu Hadiisa ni qabda Mahammad quraana Aboo keessa salafii ittiin ja'a maal jechuun ni jirti Hamza taata. Laa laa laa. dhaggeeffadhu. Hadiisa keessa ni jirti laama. Aboo dhaggeeffadhu. Hamza Okay. dhaggeeffadhu. Ani xaa'ifatul mansuuraa jettus ana firqatun naaji. Okay xaa'ifatul mansuuraa ni sabachiifta. Xaa'ifatul mansuuraan samii haadha ixu yoo feete salafii Uloolaa jecha jiru as naa kaayi. Allahu akbar. Samii haadha ixu ragaa kanuman fiidee figa. Hamzaan hin fudhatu bar. Hin Us fudhatu gaa. Laa Hamza Uloolaa hadiisa ergamaa ragaa rabbii as Amma samii haadha bayaan ixu keenya mee takka as tokko qabi ragaa. Inna laa laa lillahi laa wa inna ilayhi raaji'uun. Hayyee Ustaaz firqatun Muhammad naajiyaan ni Ustaaz Muhammad hundataa jecha Ustaaz ergama Muhammad rabbiiti. Ragaa Ustaaz mee Muhammad ragaa hin qabu ragaa Uloolaa raguma argaa. iyyuu jira. Ustaaz Samii haadha Muhammad ixu jecha ergama Ustaaz Ragaa rabbiiti. Muhammad kijibaa namaati wallaahi. Allahu akbar. Ragaa Ustaaz hin Muhammad qabu. Hamza Quraana irraa ragaa galatooma. salafii ittiin ja'a jiru. Galatoomaa. Sanu dhagaa haa obboleessa Ustaaz Muhammad mee nama dhagaye takka dhiifama waliin Ustaaz Muhammad. Anama fayyaa qabu Ustaaz nama Namni Muhammad. haadha itti jaaji jecha ergamaa rabbiiti. Ustaaz Muhammad. Xaayifatul Mansuuraan Ustaaz jecha ergamaa Muhammad rabbiiti. dhageesse. Muhammad Bayaan. Xaayifatul Mansuuraan jecha Mee ergamaa takka rabbiiti. yaaboon nu caqasaa haa rabbii jaati. Mee takka nu caqasaa. Muhammad Bayaan. Ergamaa rabbiiti Muhammad. Xaayifatul Mansuuraan. Muhammad. Irratti qabinni udaana dhiisi. لا Dhiisi nurraa. تزال طائفة من لا تزال طائفة على Xaayifatul الحق Mansuuraan. Xaayifatul Mansuuraa gareen tun. Salaan ani salaan khayritti bakka Gareen tun. suuqukum Allah alladhi la Aboo. tudii'u ri'aayatuhu. Ustaaz Muhammad. Ragaa. Ustaaz Muhammad. Haroo. Ustaaz Akkana Muhammad. goonu mee Ragaa. inshallah yoo rabbiin Ustaaz jedhe Muhammad. ballama laala Khaalidii dubbachuu Haroo fedha. haroo. Khaalid dura Haroo ammoo carraa kana Alfataa kana. dubbata. Alfataa dubbata. Haroo. Ee Hayyee carraa kisa. Alfataa hayyee hayyee Khaalid itti aan ta'e. Hayyee itti Muhammad fufi Bayaan. Alfataa. Muhammad Bayaan inshallah. Eenyumaa kophattis hojii haasa'uu dandeenya. Carraa kana dhiifamaa wajjin naa kabaja deeqaa gabaabaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'ee jaallan hedduu qaalii obboleeyyan islaamaa hunda keessanuu isinin jaaladhaa isinin kabajaa. Wanni hanga ammaan tanaa irraa hin qabin xaayifatul haasa'uu mansuuraan turre sii bitu deema. salafiyyaa Hayyee hayyee jechuun ati fidi hangasuu Muhammad Bayaan. salafiyyaa jechuu Aboo irratti ragaa aboo quraana salafiyyaa jettu xaayifatul hadiisarraa mansuuraa jettu tokkuma. Ismi ijmaa'a qiyaasa aboo xaayifatul mansuuraan sii bidaa irratti maan qabne Muhammad dhiifama Bayaan wajjin. carraan kasaati haa Bakka dubbatu bira hafa. Duuba Lakki naa fidi Irra qabne jenne dhiifama wajjin. maa hin ati kaarare laali ati ati hangasuu Muhammad laali ati hangasuu laali inni Muhammad haasa'u. Bayaan Hamzaa Haji Bariisaatiin kaare xaayifatul mansuuraan jecha ergamaa rabbiiti akka kanatti fida. Hangareefu hanga ati haasooytu namni si cinaa dubbatee jira. Haa Maaliif haasa'u hin kan kaarare booda si duuba geessu. Warra waan xaayifatul tana baree mansuuraan dhufee jecha bara. ergamaa rabbiiti miti. Basabasaan. Hayyi akkiin jeeti. Dhumarra sirreessa. Mi'uut godhadhu taa'ii dhaggeeffadhu. Akkas Xaayifatul mansuuraa kana naaf amanee akka jecha Wallaahi ergamaa. Hayyee Deebinaa haasa'u. haasa'uu jira. Dhumarratti irra deebitee Si taraa ta'e booda iyyitu fudhatta. kana osuma hin caqasne amaama bayaan obse haatanii. Maaliif dubaree jecha ergamaa rabbiiti miti maa jettare alfaati. Yoo obsi hojii Laa haasa'u ilaaha illallah. Daqiiqaa tokko obse. Alfaatiin yaada kan na Aboo tumaa. Mee mute godhadhu Muhammad Bayaan. Alfaatii dubbadhu. Ati fayya qabda. Alfaatii dubbadhu ayyee Ustaaz Muhammad obsiif kaaqaalee xiyyaru yoo ragaa fiddee fi itti amanuu fi itti dhaba itti amanuu dhabuunsaa mataa isaatirra fadhu itti amana fadhu ni didda. Nama Haa dubbatu itti isaan dhiibu. itti fufiyyina. Ustaaz. Hayyee itti fufi Alfatii itti fufi Alfatii. Jaallan wanni injuu barbaade gabaabduma wanni irraa haasa'u turre salafiyyaa ahlusunna wal jamaa xaayifatul mansuuraa firqatun naajiyaa Ahlul ahlul hadiis asar ahlul ahlul hasar hadiis kas guriga. anuu lakkaa'utti jira bar anuu Maa hin lakkaa'utti gaartaree jira maa hin gaartaree itti amantee gadi obsi guru. gaa Aboo obsi obsi. bar na fudhachiisuu hin dandeenye bara Maama hunda Bayaan dhabina mataa keessa kee kana keessa sammuun ni jirti. hunda dhabina Mee keessa irra bara mi'uut godhi. Muhammad Irra Bayaan obsi mi'uut godha. Bakka yoo inni bane irra mi'uut godha. Mootiin godhadhaa isbir. irra qaba qaamni Hayyee. argotti Hayyi. Lakki hin nu bulchu dubbatu jira bar hin dubbatu lakki amma booda hin dubbatu tole of of. Warri 1200 as jala jirtan kun waa'ee kanaatirraa haasa'u turre ragaa quraana fi hadiisa ijmaa qiyaasarraa qabdan moo hin qabdanidha jaallan kanaa wajji haasa'u turre hanga ammaa sa'aatii amma jirru kanarratti ragaan isaan fidatan kallattii miti alkallattiin illee fiduu hin dandeenye dhugaa dubbachuuf maqaa kanaan if yaamuu Soba uummatatti himuu hin dandeessu. maqaa Kana kanaan maa if ittiin yaamuu hin irratti qabadhu ragaa fiduu hin baatee amaa dandeenye. bu'a malee hin Maama qabadhu tana. keenya Maama Hin keenya qabadhu tana. qofa. Xaayifatul Nuti irratti mansuuraa maal maaliif Hamza hin sabachifne amma maa kijibda. Hamza Way Hamza mutu irra qabi ahlul hadiis Deebisaa jettee fi amma lakki hin itti qabin lakki himne. itti qabin itti qabin. Wallaahi Hamzaan Maama kenna Bayaan Qabu maali yaa'i wallaahi Tamaama Bayaan nu kabaje qabu haa as bulla rabbii maali Wallaahi Haro naan deebine maaja. nama Hundi kabaje keenya haa wallahi haasa'u nama obsi biraatu haa gara akkasiin Jeebi deebiin jedhu laal baatila maama irratti maayikii laal qabadha. maama maama keenya akkam Wallaahi beektaa qabadhu. Way akkasiin deebiin harkaa jirraas dhagayaa jirraas himi deebi'ee obsiiti xaayifatul macala mansuuraa firqatun naajiyaa hin sabachifne. Waamate wallahi. Waa hin sabachifne. Indee firqatun naajiyaa xaayifatul mansuuraa. Aboo dubraa as jala Way jira qabisa tokkuma fikkaa. bar. Ustaaz. Lakki obsa obsa. Xaayifatul mansuuraa sabachifne waliin sabachifne. Aboo Hamza qabisa jedhi. fikkaa dubraa as jala jira. Lakki lakki Hamza irra afa qabi afa No, dhiifama. no. Akkamittan gaafin xiyya naan deebina jaa ofii isaati. Waa Laal. gurbaa kana huccuu irraa Obsa. yaasuu yaatan moo dhiisaa bakka Obsa. wallahi. Laala. No, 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 sanim. Aboo namni bira hin jiru. Akhi Obsi jecha Abdallah ergamaa rabbiiti. dhiifama obsa. Afaanin amanee akkamitti salafiyyaa tana naaf hin deebifne akkamitti jaa. Way. Hanga reefu maan fidin jecha rasuulaa hoggu jettu maa hanga reefu maan fidin Hamza Boo. Muhammad Bayaan Siimnee bar. Maqaan tokkoo siin jennee bar. Ittiin iyyaamuun ni Mee danda'amaa daqiiqaa jira. tan teetirraa daqiiqaa takka naaf kanne Ustaaz Muhammad daqiiqaa tan teetirraa daqiiqaa Wallahi takka naaf war kanne taafaan maqaan hin dubbatu. tokko siin jenne. Ustaaz Muhammad Ustaaz Muhammad. Ustaaz Khaalid Uree Bantara isinii deebisee jira maqaan tokko je. Hin Ani fudhatan tokki taasisu. ati shamijan Wayi. baafatu dhiisa shamijan baafatu nu dhiisa. Laa daqiiqallee naa Maal dubbataa itti barbaada? dhiisa Garuu yaa immoo obboleeyyan. Fatii kijiba durallee gaafii fatii naan dhiifame deebine jennaan maal alfatii dhiifame. Haala kilakki. Abadii Oofii Ay barbaade Fati itti dhiifamaa fufi wajjin. Fati. Jaallan kiyya dhiifamaa wajjin silkiin narra cufatuu deema. Yoon asiin silkiin narratti cufatte maal ta'eeti gaafii maarree ta'e dadhabe maal akkasi kutee jechuu yaatan dhiifamaa Ni wajjin. dadhabde dadhabde osoo hin ta'in hin amanne ittiin fudhanne. Laa yaana dhaggeeffadhu. Mamma bayaana Alfati dhaggeeffadhu. mee dhiisi yaada kan keenaa Zaahiriina dubbataa alal itti haqqi. dhiisi. Mee dhiisi Alakki ati si afaan wanjuu dubbata si afaan barbaade dubbata. wanjuu Jecha tokko barbaade qofaan haali dubbata dhaggeeffadhu. jecha tokko qofa. Haalli na dhaggeeffadhaa dhiifamaa wajjin. Ee miskiina wallaahi. Namni nu taajjabaa dhiifamaa wajji. Laa wannin isiniin juu barbaade akka isaan ragaa hin fidin dhugaa dubbachuuf argaa turtan. Wallaahi Kanaami finfinnee jirra. Hin qabatu kanaami kanarrattis. kabirarraan haasa'u jira. Muhammad Mangistii dhaggeeffadhu. Hin qabin narratti. Wallaahi sii fidee tatan jira. Wallaahi hin qabdi narratti. Sii fidee tatan hin amanne. Saniif inshallah laal Muhammad dhiifamaa wajji. Sii finnee jira. Muhammad daqiiquma takka daqiiqaa takka. Wallaahi. Wallaahi. Warabbil kaabaa sii fidee Dhiisi dhiisi. hin amantu. Ahbaashii hin amantu. Naa dubbataa dhiisin jee alfaatii dubbachuun gartuu bar silkiin asirra cufattu malee. Naaf hin finne jechuun maal? Nageetti Hin nu qabina bara jara keenya. Mee maama bayaan Mee akkana. Naaf hin daqiiqaa finne tan teetirraa takka laal Ustaaz No, no. Muhammad daqiiqaa tan teetirraa. Hin amanu haa ja'u malee naaf hin Bar finne jechuun nageetti hin nuun jechuu fadhaa bar nageen nuun jee deemuu Akkasuma juu barbaadeeti bar. Eh nageen nuun jee Haa deemuu Ustaaz fadhaa. Muhammad haa takka naa Itti dubbata fufnaa. amma Ustaaz Haali alfaatiin kuni. haali jecha tokko. Haa dubbata. Nageetti nuun haa Bar jawaatu. dubbatuun gartuu nagayaan irraa fuuta dubbatuun gartuu amma silaa haayyee dubbadhu. Nageetti nuun Hayyee jee wannin fadhaa. isiniin juu wannin isiniin juu jechuun komantii jala kanaa jechuun bitamee dhufee maali wantoota kana kanaa kana jecha tokkoon ibsuu barbaadeeti. Barataadha. Barataa jechuun Muhammad Bayaanis eenyummaa nu ni beekan jechuun bakka ani itti baradhu namoonni asirra jiran hangi tokko amma Abdallaas fa'aa kana gubbaa jiru Bakka kun itti baratte ni hin beeka. beeknu. Jaamiyaa Sheekh Muhammad Ahbaashii malee hin biratti beeknu. baradha jaallan Islaamaa. Wanni Wallaahi isiniin hin baranne. irratti Hin baranne. Osoo salafiyyaa baratte jechuu fi ahlul wanta hadiisii fi jedhe kana hunda xaayifatul irratti ragaa mansuuraan fi firqatul ragaa naajiyaan faayilaman tokko. isinii qaba Muhammad Bayaan. Ilaa yawmil Asbas qiyaamaa ilaa eessatti yawmil baratte? qiyaamaa ragaa fi Eessatti baratte? wajji Ana haasofna. eessatti baratte? Alfati akkanaa goonu. Maama bayaan boru lafa jirtaa? Eessatti baratte? Ani bakkan itti baradhe irraa Maama ragaa bayaan. siif baasa. Maama bayaan Eessatti boru lafa baratte? jirtaa? Maama bayaan boru lafa jirtaa? Eessatti baratte jaani Boru lafa jirtaa hin jeera sirrii. Faayilama qabaddoo dhiira taate. Boru lafa jirtaa? Eessatti baratte? Boru lafa jirtaa? No, eessatti baratte ati alfati? Bari isin hin dhaga'u. Aboo faayilama qabadhu boru yoo dhiira taate boru naa Duuba kottu. ree an bakkan itti baradhe jettee uummatatti hin batachinga. Wayi maa kijibda ree? Wayi Bakka namni itti baradhe bakka bakka Waan itti namni haasa'u dura yoo ati gaa dura Maama ati Bayaan. qoftiin yoo haasa'ite duun ta'u gaa. Jara Waan keenya haroo haroo hin dhagaa ta'u waan waa waan kijiban haroon ta'u. jee dhagaa. Yoo ulamaa'ii teenya laal ulamaa'ii jajjabduu ulamaa'ii ciccimtuu Wallahi baxraanummaa akkana ilaal godha Maamad Bayaan. Itoophiyaa Wallahi tanarra ulee yoo habaratu wallahi taate baxraanummaa akkana hin godha. mormu Kanaa dubbataatiin biyya dhiifama Duuba ni Ustaaz caqastu Muhammad. Ani Ustaaz dhageessiif Muhammad hima. Bayaan akkamitti sii Muhammad hima Bayaan Mee dhageessiif ammaan hima. tana Ustaaz Alfatiin kuni Ustaaz Alfatiin kuni wanni inni nu gaafataa jiru waa'ee salafiyyaarraa nu gaafataa jira. Nuti salafiyyaan takka xaa'ifatul mansuuraan takka firqatul naajiyaan takka jedhu jirraa ni beeki. Laakiin Yes. Ustaaz Alfatiin an xaa'ifatul mansuuraa hin fudhu jechaan jiru. Wanni inni barbaadaa jiru Qur'aanarraan barbaada, hadiisarraan barbaada, kanarraa naa fidaadha. Laakiin su'aalaaf nu gaafachuu danda'a. Fadhuu itti amana, fadhuu itti amanuu baata. Sun isa qabatti. Wanni inni nu gaafataa jiru jechi isin itti amantan firqatun naajiyaa, xaa'ifatul mansuuraa, salafiyyaa kana Qur'aanarraa argattaniiti moo Duuba maan hadiisarraa deebisinaaf ree? argattaniiti Maan deebisinaaf? je'eeti. Maan La, deebisinaaf? sanii miti. Isarraa bakka buuteeti amma. Inni Maan nuu qotee jira deebisinaaf baay'ee. hin jee. Laal Khalid maybe ani amma yaada kiyya. So yoonii fi sadeen kana keessaa takkatti gargar baasne hawaasaa dogoggoraa Isaatiittu waan an ta'uu salafiyyan qabdanii haasawaa jee saniif xaayifatul deebisuu mansuuraa hin diddanii. haasa'u jee. Lakki sadeen irraa yoo takka fuune hawaasaatu dogoggora jettaniititi deebisuu sodaa qabdan moo maaliif? Barri Wallaa hin hawaasaan beekanii bar. horo Wallaahi hin horo beekan. horo la horo bakki haqqi hin jiru. Wannummaan akka Laal Maamad isaattu Bayaanii baza bazaan jirti obsa wallahi hin beeku. namni kumni 3,300 kun obsa laal. Maqaan kun lachuu tokko jijenneen. Aboo an tokkichaa san itti hin Never. amanu jechuun Never. salafiyyaa kana nuuf fidaa jee. Aboo akkami tokko dubaree namni maqaa kana hunda tokko kana hin fudhanne. No, gannan gannan buusin. Hin Amma buusin bayaan. ganna. Deemu lakkee si gadi hin buusne Ganna buusin. si xiqqeessina Amma malee wanti. Oye maammee kiyya kana wallaahi. Hin buusin ganna. Mee Amma mee bayaan. tara taraana daqiiqa fudhannee haasofne daqiiqa lama lama maamma bayaan. Gaafita kanaa kan dhimee. Oggu takka oggu takka qoy qoy daqiiqa lama lama fudhanne daqiiqa lamaan kiyya sumarratti hin qabadha maamma bayaan okay. Hangaan hangaan fudhadhu obsi akkasumatti. Awoo osoo aqiidaan an barsiisin mucaan irraa gagabbuufte. Ah. Obsi daqiiqa lamaan kiyyaan fixadha obsi. Hayyee. Jara keenya. Na jennaa afaan hin dubbatina. Maamma bayaan maqaa gartee salafii ja'amu kana quraanarraa rabbiin salafii ifiin ja'aa je'ee taakka. Aboo maqaan lachuu Aboo walitti obsi nurraa nurraa obsi. Maal isa wanti karaa Addaan keenyaa addaan hin obsi qoodin gaa. Daqiiqaa sadeen isaan dubbatin kaati. Eegas Obsi dubbatte. haa wanti sammuun keessan jirtu kana kabalanii ajjeesuudha. Wallaan illee nama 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 maqaa adda baasu kabalanii dha'uudha. Wayi addan baasin gaa. Wayi maa adda baafare Oh jara kana wajjin falii ahlusunnaa ahlusunnaa wal jamaa ahlul hadiis ahlul asar firqatun naajiyaa xaa'ifatul mansuuraa tokko. Daqiiqaan tiyyaa obsi. Addan baasin bilis addan baasin. Daqiiqaan tiyyaa natti hin dubbatin. Haadha fi ilmoo abbaa alala abbaa abbaa haadha fi ilmoo adda Mee baasin. ati obsi anniin haasawaa daqiiqaa tiyya lamaan fudhee hin haasawin. Na afaan hin dubbatin hoggaan an haasawuu eegale. Okay Addan dhaggeeffadhaa baasin jira. malee. Laa ilaaha. Hamza anaa kan dhimee naa hojii Afaan amma. hin dubbatin. Laal Boodarraa laalaa jara keenya. Wanni gaafachaa jirru nuti. Maqaa salafii ja'amu kana rabbii quraana keessatti yaa Kanaaf ummata siin jaabar addan baasin gaasa akkamiin sii dhaggeeffadha ree. Wayi addan baasin gaa Hamza. Hamza Awwa naa ofirraa kan si gabbuusa moonarraa ustamaa Wallaahi billaahi na sodaattee ganna buufte buusina. Wayi maqaa ahlusunnati wal Lakkii jamaa maraatuu ahlus teetiin salafiyyaa dadhabee si gabbuuse yoon si addan gabbuuse. Muhammad baasin Bayaan gaa osoo isin osoo isinii addan miti osoo baasin nabi gaa hin ta'u Muhammad haraami haadha jiini fi ilmoo sallallahu adda alaihi baasin wasallam waan haraami. isin fakkaatu yaa jara Wayi keenya addan maal godhaa. baasin gaa. Wayi maa adda baafta. kan dhimee naa hojii amma. Awwa mee mee haya rabbuma sodaadhu rabbii si uumeen si qabee nama. Atillee rabbi sodaadhu ahlusunnaa salafiyyaa xaa'ifatul mansuuraa ahlul hadiis addan baasin. Hin Maamma baasin kiyya. adda. Maamma Yoo bayaan. rabbitti amanu. Aboo Muhammad haasawin Bayaan maal anaa taate? obsi. Maamma Hamza bayaan. ahlusunnati wal jamaa xaa'ifatul mansuuraa Dhaggeeffatu jettee irratti itti himuu salafiyyaa dhiisi. jettee Lala ayi. Muhammad Bayaan Muhammad Ustaaz Bayaan naaf sobi Hamza ahlusunnati wal jamaa xaa'ifatul mansuuraa jettee itti himin. Hamzaani rabbiin ija hin qabu luka hin qabu fuula hin qabu harka hin qabu Aboo jaahiluu hin wanti jenne haa jedhu bachacheen tan. tuna obsi kaanurraati. Haasoo karaa biraa maaliif deemtanii ammaan tana? Waan takka haasoo hin rabbi Imaanuma sodaadhaati. bachachee akkami rabbii as So fide. waanuma takka irra haa teenyu ammaan tana daqiiqaa sadeen kana mee irra deebii qabi Daqiiqaa ustaaz. sadeen kiyya hin dubbatina. Ee Daqiiqaa ma sadeen kiyya haroo sirratti hin Muhammad qabadhu. atilleen itti aanta Sharxii please. anillee la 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 la. Okay sharxii sii dhaggeeffatu irraa Hamza uummata kana irratti Waa waadaa takka sii gala. sharxii Haaseen narra hin kaa'in. Walla Dirqii wal bilis Hamza dirqii nama uummata irratti waadaa walachiiftanii sii gala. Haadha Daqiiqaan fi tiyya ilmoo eegaltee addan os. baasin.